Hai, mucayyoon koo sun immoo maal bilbiluu didde laata? Waa yaada kaafte moojii ishiinis yaada wayii kaaftee jirti. Maal akka taate hin beeku mucayyoon koo kan jirtu biyya namaa keessa. Afaan hin beektu. Maalummaa isaanii warra hin beekne hojii jiraachaa jirti. Yaa Rabbii kiyya mucayyoo matiyya naaf eegi bakka ishiin jirtutti. Silaafuu abbaan ishii mallaqa ishiitillee kanan ani wayirra oolcheef malee mallaqa ishii. Dubartii kaanis ni fuudhaa, kaanis ni hiikuu, kaanis ni fuudhu, kaanis ni hiikuu. Maalan godha carraa ishiiti. Mallaqa ishiitis harkaa bittisse. Mucayyoon koo biyya namaa keessatti gubattee, beeloftee, dheebottee, ija haadha ormaa hunda argitee, ija haadha ormaatiin dhaanamtee, ija haadha ormaatiin gubatteeti mucayyoon koo kan hojjettu mana namaa kana keessatti. Inni immoo mallaqa ishii sanuyyuu jalaa daaraa godhe. Mucayyoo koo yaa Rabbi mucayyoo koo nagaan naaf galchi. Yaada biraatillee kaafte natti fakkaata. Baay'ee maan aarti na jala, baay'ee maan aarti. Dhalli koo akka aartuun barbaadu biyya namaa keessatti ani bakka ishii haa aaru. Ani bakka ishii haa gubadhu mana namaatti gubatteeti. Yaa dhala koo silkis dawwaluu didde. Guyyuma ishiin dawwaltu hin beeku. Hin beeku mee? Miskoola wayii gootee turte natti fakkaate. Maaliifis akka miskoola goote hin beeku. Saantifa sanii soon bite beekee guuttadhee ittiin dawwalu. Akkam godheetan ishee argadhaa. Yaa Rabbi mee garaa ishee raasisiitumaan naa dawwalteetumaan rakkoo mucayyoo kootii bara. Mucayyoon koo waan taate moojii malee rakkoo wayii qabdi. Haga biyyaa baate isaa mata hedduu lakkoofsistee mana namaa kanatti. Takka hirriiba dhabdee, takka immoo teessuma dhabdee, takka immoo dararamtee itti mucayyoon too kan mallaqa kana fiddu. Garuu abbaan ishii sammaran laalle hoo mallaqa ishii kaanitti lakki odoon jedhu. Garuu kanan isa dhoksee dhalli koo na jalaan rifatini, dhalli koo na jalaan cannaqamini, dhalli koo ija namaan laalini, hiriyyoota ishii laalin jedhini. Wanti qolle ta'u oksee ta'u godheefiin jira. Mucayyumti qoodoo nagaan naa galte wanta biraan jedhu amma. Wanta biraan jedhu. Malee baay'ee maan naguuka kan ishii kun keessa. Dhala koo keessa illee kan biyyaanarraa ba'e ishiidha. Baay'ee mana guba kan ishii kun. Haati ormaa nyaatanis naman jaalattu. Dhuganis naman jaalattu. Hojjetanis hojjetteen jettu. Dadhabdee taa'e dhala koon jettu. Yaa dhala koo kanan gazzaba laalee biyyaa si baasee bichaa na haa gubu. Takkittuma tana bichaa. Rabbimti bichaan takkittuma tana nagaan naaf haa galchuu. Anamma jechuudha baay'ee tokkoof jibbeetiin jira. Sababuma maatii kootiin jireenya koosaaf jibbuu eegale. Maatii kan koon jijjiirreedha yeroo hiriyooti koo heerumanii bultii qabatan heerumee bultii qabachuu dhiisee yeroo isaan baratanii barnoota isaanii galmaan ga'an barnoota koo addaan kutee kushiina namaa keessa waggaa 11 hojjedhe isaaniin jijjiirree ofii kootiin jijjiiramne. Akka kanatti jireenyi koo jireenya kisaaraa taate. Baay'ee tokko yaada keessa na galchee jira. Maal akkan godhu hin beeku amma. Ka yaada kiyyatti dawwaleetanii mee bakka waan jiru yoo ittiin mari'adha. Amma nan heeruman jedhaan. Heerumen akkuma namaanis ilmoo qabadha jedheetiin itti hima. Waan fite yaa jettu haadha kiyya abbaa kiyya amansiifte natti himuu qabdi.
waggaa 11 koshina namaa keessa hojjedhe. Akka yaadetti isaan jijjiiramanii bakka gaarii hin geenye. Ana ofii koo nan jijjiirre. Baay'ee tokko jireenya koo na cinqee jira waa'een isaanii kun. Of na jibbisiise. Maal akka godhu uummata akka wallaalee yookaan. Amma akka yaada kiyyeetti daawwaleetanii yaada tokko bicharraa baruu barbaada. Dawwaltee jirti iyyuu dawwalte mucayyoon kun. Dawwalte hamiillee hin dandeessu dawwalte dhala koo. Hello akkam jirta ilmoo koo? Jirtaa dhala koo? Immaa koo atis na dagattee maalas si dagadha yaa dhala koo anaa dagatani. Haga gaafa ati narraa baateti cinaachi koo lafa nan ga'u. Halkan hin ciisu, guyyaa hin taa'u. Garaan haadha dhalee raafamaadha. Garaan haadha dhaleetii fi garaan biraa adduma. Yaa ilmoo koo si dagadheeti miti. Abbaan kee immoo iyyuu asii kara ollaa kanatti xiqqoo namni ol dhabee achi jiru. Waa isinitti himuuf maal natti himta maalidha dhala koo maal inni? Nagumaa miti garuu ati nagaa keeti. Nagaa kiyyaa waa isinii maal naan mari'attaree maalidha? Rakkoon jiru maal inni? Ofii nagumaati. Beeku abjuun kootis waan gaarii naan argu. Keessi kiyyas baay'ee na rabbasha. Keessi koo baay'ee natti tolaan jiru sammuunii kana yaa dhala koo. Mee ati naguma jirta? Yaada wayiin qaba malee nagumaan jira. Maalumaree yaadumti jiru? Atumtuu fayyaa naa taate, atumtuu nagaa naaf taate, homa yaada ati barbaadde kamuyyuu siifan guuta. Amma waan ati jettee abbaa kiyya amansiisuu qabdu. Ani heeruman fedha, bultii dhaabbachuun fedha. Heerumtu jedhii abbaa kiyyaan. Heerumtu rakkoon qabu jedhiitoo abbaa kiyya naaf amansiise. Heerumuun fedha, haadha kiyya bultii dhaabbachuun fedha. Maal jedheetan hiriyoota koo biratti galee ganaa nama biyyaatti heeruma. Nama isa nan beeknetti heerumuu naa wayyu kisaaraa keessaan kana maal jedheetan biyya gala. Waggaa 11 nama hojjete jechuun nama mana dhagaa ijaaruu danda'u, nama makiinaa bituu danda'u. Waggaa 11 hojjedhee kan qarshii takka hin qabne kan isin of hin jijjiirre maal jedheetanii biyya kootti galagana. Harme kana caalaa haasa'uun barbaaduuti. Abbaa kiyyarraa bariiti na barsiisi. Mataan na dhukkubee jira. Dhala koo beeka baay'ee narratti godda'amte, baay'ee narrattis cabde. Maatii koon jijjiiras jettee biyyaa baate, nullee jijjiirte, nutu qabachuu wallaale. Abbaa keetii qabannaa wallaale. Ani homaallee dhala koo na jalaayis hin yaadin, na jalaayis hin baabba'in, na jalaayis immoo iyyuu yaada biraa keessan galii. Kan jirtu haadha ormaa bira, kan jirtu mana namaa sitti toleeti miti dhala koo. Homaan assabiin, homaan yaadiin hani haati kee wanta ati feete, wanta yaada keeti inuma siif guuta. Mucaa wayiitii wal bare isa heerumaa eessadha dhala koo? Nama kana hoo beekta yaa dhala koo? Niitii fuudhu nama dhibu dhibbiqqoo harmaan nama dhiba jedhee Oromoon dhageesse dhala koo. Gaa'ila seenuun nama dhibu garuu boru seenanii ba'uun nama dhiba. Waan tokko ijaaruun nama dhibu dhala koo. Boru garuu diiggan isaa hin ulfaata. Hoggaa hedduu namatti fudhata. Nama kana beektaa? Eenyummaa isaa beektaa? Homaa nan beekaa. Waa qabaa namni kun.
wanta itti si horatu, wanta itti si bulfatu qaba. Harmee koo jaalalli jiraannan dhugaa. Yaa dhala koo harki duwwaa fuula ibsu jette Oromoon dhageessee ati kan turte biyya namaa keessa. Har'ammoo yoo ati waa harkaan qabaanne eenyumtuu sin jaalatu. Jaalalli duwwaan illee berii yoo waan jiraanne jaalalli duwwaan isumaan godhu. Yaa dhala koo waa qaba. Kan koo gazzabaa hoggaa 11 biyya namaatti gubadhe fixxanii maalan godhaa. Dhugaadha dhala koo. Dhiiga kee baay'ee abbaan kee lakkii odoon jedhu. Kaanis kaanitti balleesse. Kaan immoo kama beektu. Haga ati biyyaa baate dubartii meeqa akka fuudhan hin beekta. Ammas immoo iyyuu isumaayyuu dhokse. Dhalli koo naalaan cabini. Na jalaan rifatini. Ija hiriyoota ishii ilaalin jedhee waasii godhen qabaa'ani haati kee. Homaa na jalaa isin assabini. Yaadan taane keessa sin galini. Nama an hin beekne kanas nama immoo iyyuu abbaan kee hin beekne kanas hin heerumtu dhala koo. Koottu too karuma biyyaa deebi'i. Kara biyyaatitti naa galii nagaassi haa galchu. Ilma abbaa beeknu, ilma fira beeknu. Akkasitti bultii kee qabattaa'ee baay'ee godda'amtee bareen jira. Hin booyin na jala. Natti illee hin booyini. Matuma bichaa nagaa naaf ta'e natti hin booyin dhala koo. Natti hin booyini nagumaan naaf gali. Nagumaaf naaf gali. Jireenya biyya namaa wallaaleetii miti ani haati kee. Galgalaa ganama garaan kun araafama. Galgalaa ganama nyaadhu dhugu natti hin goru haga gaafa ati narraa baateetti dhala koo. Nanima abbaa keetittis koottu galii malee achi teessee ebee nama akkanaa kanaafi taneerumaa nama akkanaa kanaaf akkanaan ta'anaan hin jedhin dhala koo. Maaliifi namni har'a onlaayiniin itti dhufte sirrallee maal jedhee tan hiriyoota koo biratti galee ganaa nama biyyaatti heeruma. Nama isa nan beeknetti heerumuu naa wayyu kisaaraa keessaan kana maal jedhee tan biyya gala. Waggaa 11 nama hojjete jechuun nama mana dhagaa ijaaruu danda'u, nama makiinaa bituu danda'u. Waggaa 11 hojjedhee kan qarshii takka hin qabne kan isin of hin jijjiirre maal jedhee tani biyya kootti galagana. Harme kana caalaa haasa'uun barbaaduuti. Abbaa kiyyarraa bariiti na barsiisi. Mataan na dhukkubee jiraama. Dhala koo waa'ee jireenya onlaayinii kanallee sintu beeka warri ijoollee zabana kana. Intalli warra abbaa eenyu takka onlaayiniin barteetii booda lafaa akkatti ganee akkana wal godhan jedhani. Kanaafuu dhala koo wanta onlaayinii kanaatillee irraan beeku ani sumatu beeka. Koottuu gali biyyumatti naa gali atumti nagaan naaf gali. Akkamittan galee hiriyoota koo fuuldura dhaabadha mallayni koo waggaa kana guutuu dhume. Homaa dhala koo wantuma ati barbaadde kamuu siifan ta'ani haati kee atumti koottu nagumaan naaf gali. Achi teessee garuu na jalaan yaadiin, na jalaan dhiphatiin, na jalaa yaada hin taane keessa hin galini. Immooyyutu dhiisi isa kanas ofirra dhiisi. Dhaabadhuu hafii naan jettaa harmee koo dhaabadhuu hafii miti dhala koo. Wanta hin beeknetti na jalaan galin. Borullee hin rakkatta jedhee tanaanan. Ilma abbaa beeku. Ilma immooyyutu eessa isaa beektu galteeti. Akkasitti gaa'ila kee kan ati barbaadde siifan godhaanaati kee. Koottutuma biyya namaa keessaa galii malee achi teesse kana naan hin jedhin dhala koo. Anaa gubadhu bakka kee. Ani haa gubadhu haati kee. Dhugaa keeti. Dhugaa keeti kan ija namaatis ilaalchise abbaa keeti maalan godha. Abbaan gaarii nama dhalchuu irra hiree gaarii dhalachuu wayya jedhe. Hiree gaarii dhalatte dhala koo. Homaa miti garuu atumti nagaa naaf ta'i. Atumti fayyaa naaf ta'i kanan ani jedhu kanuma garuu. Fayyuma naaf ta'i. Silii masaatuun kanaa beeke
biyyarraan ba'uun ture. Ituun akka hiriyoota kooti biyyuma taa'ee ta'e kun hundaa jiru. Baay'ee tokko na fakkaata. Haadhi kiyyallee akkasumaan ofii isheetii aartii anaaf jecha. Abbaan kiyya gara deemutti fuudheetuma birrii kiyyaan taphata. Akka ganaa dargaggeessa ta'etti ganaa yoo dubartiis ta'e shamara argee bira darbuun fedhu ni fuudha inni. Namni bara kanas jaarsa hidhee irraa goruu hin beeku. Birrii qaba jennaan ittuma heeruma. Itti heerumanii irraa nyaatanii darbu. Ana ishee hojjettee gaditti ergitutu malee kan gaabbus kan rakkatus. Inni qophaa lafaa fudhatee ittiin taphachuu yoom dadhabe. Utuun biyyaa ba'uu